الحمد لله الذي جعل محبة نبيه صلى الله عليه وسلم من الإيمان، وجعل سنته طريقا لدخول الجنان. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أمر بمحبة النبي العدنان. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله، خير من صلى وصام، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الكرام. أما بعد، فيا أيها المسلمون، إن الله تبارك وتعالى أوجب على كل مسلم ومسلمة اتباع طريق النبي صلى الله عليه وسلم، فمن سار على نهجه فقد اهتدى، ومن خالف سنته فقد ضل وغوى. Obboleeyyan kiyya ummata islaamaa, yaa islaama, yaa islaamtitti, Rabbiin keenna dirqama nurra kaahe karaa nabiyyii deemu. Namni karaa rasuulaa deeme har'allee borullee milkaahe. Namni karaa rasuulaa hordofuu dhabee irraa faallesse har'allee jallatee borulleen salphata. قال تبارك وتعالى: وإن تطيعوه تهتدوا. Yoo nabiyyii kiyya ka eejittan taate karatti qajeeltan. وما على الرسول إلا البلاغ المبين. Nabiyyiin kiyya isiniin gahuu malee homaame. Karaan nabiyyii kennaa karaa diriiraa jallinnaa fi dhoysaan qabne, kaalkanii guyyaa wal qixaa. وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه. Inni diriiran bareenni islaama jedhamu kun karaa kiyya, isa hordofaa jedha Rabbi. Xurree gamaa gamana gortu jalan deemina, karaa kiyyarraa isiniin taraahii jedha. عباد الله، وقد تكاثرت الأحاديث عن نبينا صلى الله عليه وسلم. حديث بايئ في نبي كنرا ka bid'arraa dhooggitu، والنهي عنها، ka bid'arraa baqachiiftu, ka irraa dhooggiftu. Halaaka shari'aa islaamaa keessatti bid'aa dalaguun macsiyaa gugurdaadha jechuu ka ibsitu sanirraa tokko yoo jennu: إن الأمور المحدثة في الدين محكوما عليها بأنها شر. Wanni shari'aa islaamaa keessatti dalagame ka qur'aana hadiisa keessan jirre, ka quruunni mufaddalaan sahaaban taabicnin dalagin, sharriidha, fokkata, jallinna jedhen Rabbiin kenna, nabiyyiin kennallee dubbatan. Rabbi qur'aana isaatiin akkana jedha: قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا. Mee isiniin odeessinuu, nurraa odeeffadha, ummata gama dalagaadha kasaari quba qabdani. الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا. Ummata jiruu addunyaa keessatti dalagaan isaanii jalaa bade. وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا. Haala jarri yaadaniin nu gaarii dalayne, jaalala rasuulatiif hojjenne, karaa isaanirra jirra osoo jedhan ummata kararraa bade isiniin humuu jedha Rabbi. Nabiyyiin keenya sallallahu alaihi wasallam hadiisa sayya keessatti yoo bid'arraa nu baqachiisan akkana jedhan: إياكم ومحدثات الأمور. Isin fageessa waan guyyaa keessa dhufe ka qur'aanaa hadiisa keessan jirrerraa. Kulliin muhdathaa bid'aa guyyaa keessa dhufe, kulliin bid'aa ammoo jallinna jedhan. Hadiisa sayya Muslim keessa jiru ka Jaabirirraa odeeffame, Rasulli adada khuxbaa qara'aniin akkana jedhan: أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله. Eeganaa irra caalan oduudha qur'aana Rabbiiti jedhan. وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم. Irra caalan karaa karaa nabi Muhammad. وشر الأمور محدثاتها. Irra fokkattuu waan maraa waan qur'aanaa hadiisa keessan jirre, waan namni dalagu. وكل بدعة ضلالة. كل waan qur'aanaa hadiisa keessan jirre karaa jallinnaati jedhani ibsan adada jum'aatiin. ثانيا، ومنها أن الأمور المحدثة في الدين ميل وانحراف عن الصراط المستقيم. Lammaffaa, bid'aan fokkattuu tahurraa wanni guyyaa keessa dhufe ka qur'aanaa hadiisa keessa ragaan qabne jallinna, kararraa dabuudhaya. وعن مجاهد أنه قال في تفسير قوله تبارك وتعالى: ولا تتبعوا السبل. Karaa xurree jalan deeminaa qur'aanni jedhu sun hiikkan isaa, jedha Mujaahid درس عبد الله بن عباس، البدع والشبهات. Bid'aa fi shubhaadha jedha karaan Rabbiin keennan hordofinaa jedhee nuu dhaamu sun. قال سفيان الثوري رحمه الله: البدعة أحب إلى إبليس من المعصية. سفيان الثوري بدعان الرجال تمتون أجرا إبليس برت معصية، bid'aa jaalata. Namni bid'aadhaa kararra jira jedhaa irraan tawbatu. Namni macsiyaa ammoo badii akka taaten beekaa gaaf tokko irraa tawbataya. ثالثا، ومنها أن الأمور المحدثة في الدين مردودة على صاحبها. Namni waan قرآن حديث keessa hin jirre dalage nama san fuulan dhawama, Rabbi isarraan jaalatu. Yoo isa durallee namni dalagee inni nama san hordofe, yookaa yoo ufillee dalagee akka namni hordofellee godhe, irraan jaalatu yaa. ففي الصحيحين عن عائشة قال النبي صلى الله عليه وسلم: من أحدث في أمرنا هذا، namni lafaa kaasee uume je'an, shari'aa keenna ka islaamaa kana keessa waan hin jirre, فهو رد أي مردود عليه، nama san irratti deeffamaadha je'an. Riwaayaataan من عمل عملا، namni hujii hojjate je'an, waan namni biraa isa dura uume karaa isaa qabatee jala deeme. Mawlinni har'an jalqabamne, naman namaa jalqabe. Warri har'a dalagu suni warra isa jalqabe san hordofee jala deemee dalage. Ka har'a dalagu kunillee fuulan isa dhawamaa hija'a. رابعا، ومنها أن الأمور المحدثة في الدين وقوع في الفتنة والعذاب الأليم. Sanirra ammallee bid'aan badaa tayurra namni shari'aa islaamaa keessatti waan hin jirre lafaa uume, namni sun fitnaa keessa jira, mokkoramaa namaati, cadaaba qixaaxa laalessallee isa eeggata. عن سفيان بن عيينة رضي الله رحمه الله قال: سمعت أنس بن مالك، أنس مالك dhagahee jedha, waliin dhaqqabnillee munqaxica. وأتاه رجل فقال: يا أبا عبد الله، أبا عبد الله jedhee gaafate. Namni kun yoo hajjii umraa harramadhu, Madiinarraa yoo ka'u, isarraa harramadhaa jedhee gaafate. Ka Rasuulli miiqaata godhan Dhalxuleyfaa bakka jedhani yoo san dhiisee bakka qabrii Rasuulaatirraa harramadhe maal qabaa jedhee gaafate namni kun. قال: لا تفعل، qabrii Rasuulaa biraan harramatin jedheen. Maali, maal qabaa? Homaa baay'een daballe, kiiloomeetiruma 2 3 haganuma itti dabale. Qabrii Rasuulaa barakaa barbaaduu yoo bira dhaabadhee harramadhe maal qabaa jedheen. قال: إني أخشى عليك الفتنة، an fitnaa sii sodaadhaa jedheen Anas. قال: وأي فتنة في هذا؟ Maali mokkortiin kana keessa jiru? Maal balleesse? Hin hir'ifne, hin guute malee qabrii Rasuulaa biraa harramadhee maal balleesse jedheen. قال: وأي فتنة أعظم من أنك ترى أنك سبقت إلى فضيلة قصر عنها رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ فتنة من فتنة waan Rasuullin argin ati arge, ka Rasuullin hubatin an hubadhe jechuu argite, fitnaan kana caalu maaltu jira? إني سمعت الله يقول، ani Qur'aana keessatti ka Rabbi akkana jedhu dhagaye: فليحذر الذين يخالفون عن أمره، haa eeggatu warri ajaja nabiyyii kiyyaatiin ala deemu، أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم، fitnaattu isaan tuqa, adaaba laalessa isaan tuqa jedha Rabbi. Fitnammaan Rasuula Rabbii faallessuu olii maaltu jira jedheen. خامسا، ومنها أن الأمور المحدثة في الدين سبب للابتعاد عن حوض النبي صلى الله عليه وسلم. Shanaffaa، shari'aa islaamaa waan Qur'aanaa hadiisa keessa hin jirre dalaguun guyyaa qiyaamaa naanniga nabii kennaa hawdii Rasuularraa ari'amurraa sababaadha. Rabbiin kenna nabiyyi isaati naanniga bareeda ka namni isa dhugisan boodan dheebonne, ka guddinni isaa bal'inni isaa haga wahii gayu, ka kubbaayyan achirraa adada lakkoofsa urjii samaa'ee, ka addeenni isaa addeenna aananin Rabbi Rasuulaa kenne. Namni addunyaa tanarratti bid'aa dalagu guyyaa qiyaamaa isarraa ari'ama. Sahih Muslim keessa hadiisa Abaa Hurayraatiin Rasuulli akkana jedhan: ألا ليذادن رجال عن حوضي، dhagayaa, hayyifamuu ari'amuu jira jedhan dhiirri naanniga kiyya ka guyyaa qiyaamaatirraa. Akka namni wayta horitti tooyu gaalatti tooyu, gaala isaan tahin naannigarraa ari'ee ka ufii obaafatu. Ummanni ari'amuu jiraa je'an. Fayuqaal, ani ammoo akkana jedha, jarri kun waa hillan kiyya in beeka, maa ari'aman naanniga kiyyarraa jedhe gaafii gaafadha. Fayuqaalu innahum qad baddaluu ba'dak naan jedhama, ati quban qabdu, shari'aa kee jijjiiranii bid'aa dalaganii. Fa'aquulu suhqan suhqaa, ani immoo wanni an jedhu haa fageeffaman, haaga fageeffaman jechuu jira anillee je'an. سادسا، ومنها أن الأمور المحدثة في الدين متوعد عليها بالعذاب في النار. جهفا، namni duniyaa tana irratti waan Qur'aana hadiisa keessa hin jirre dalagu cadaaban sodaachifama. Hadiisa reefu qaraane amma ka Umariin akkana je'a: inna sharra al-umuuri muhdathaatuhaa, irra fokkataan dalagaadha jedha Umar, waan Qur'aana hadiisan keessa hin jirre waan namni dalage je'a. Wa inna kulla muhdathatin bid'a, wanni Qur'aana hadiisa keessa hin jirre ka dalagame kulliinuu bid'a. Bid'aa jechuun waan fakkeenna Qur'aana hadiisa keessa hin qabne jechuu. Wa kullu bid'atin dalaala wa kullu dalaalatin finnaar, kulliin bid'aa jallinna, kun bareeda, kun gaarii, kun fokku wanni jedhamu immoo hin jiru, marrinuuyyu fokkumaaya. Obboleeyyan kiyya, wanni ji'a kana keessa leellifamaa jiru, wanni ji'a kana keessa dalagamaa jiru, munaasabaa dhaloota nabiyyii keennaatirraa asli isa nasaara dalaga. Nasaaraan dhaloota nabiyyoota isaanii nama gaarii, mootummoota isaanii namni dalagu, namni hordofu, namni kabayyu ummata nasaara'aati. Shari'aa Islaamaa keessa dhaloota abbaa fedheetu wanni kabajan homaa hin jiru. Taariikha mawlida nabiyyii keennaa yoo uf duuba deebinee laalle, eessaa dalagamee, eessarraa ka'ee yoo jenne, ragaa Qur'aana keessaa hin qabu yoo ragaa umuumaa godhatan malee. Hadiisa keessallee ragaa wahiitu hin jiru yoo ragaa umuumaa taate malee. Sahaaban nabiyyii keennaallee jalqabaa haga dhumaatitti namni waa'ee mawlidaatirratti waa takka akeekkaa kenne hin jiru. Taabi'a keessallee namni akeekkaa kenne hin jiru. Deemee deemee jaarran tokko taree 100, jaarran 2 taree 200, jaarran 3 taree 300. Jaarraa afraffaa keessa jalqabame mawlida wanni jedhamu ka har'a namni itti wal dhabu kun. Namni isa jalqabellee ulamaa'a Islaamaa osoo hin taane mootummootatu jalqabe. Malikal Muzaffar nama jedhamutu mawlida kana jalqabe. Inni dawlaa Faaximiyyootaa jedhaniin gaafa jalqabu inni mawlida shanii jaha dalage. Ka Faaximaa adda, ka Rasuulaa adda, ka Aliyyii adda, ka Hasan adda, ka Huseen adda. San keessaa wanni nu dhaqqabee biyya keenna gahe mawlida nabiyyii keennaati sallallahu alaihi wasallam. Jaarran bareenni ka sahaabaa ka taabi'aa namni waan kanaan cinqame, kanaan rakkate hin jiru. Isaan inumaayyuu karaa nabiyyii keennaa waa ittiin daballu je'anii akkasiin qabatanii taran. Abdullah ibn Mas'ud akkana je'a: ittabi'uu walaa tabtadi'uu faqad kufiitum. Wanni isinirra jiru nabiyyii keessan hordofu, waan biraa lafaan uumina, ijarrinuyyuu isinii gayani, karaa ifaa lafa kaayanii isinii deemanii je'a. وفي سنن أبي داود عن حذيفة بن اليماني رضي الله عنهما قال: كل عبادة لا يتعبدها أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم، كل عبادة صحابة النبي كيسني اتين ربي من جبرنين، فلا تعبدوها، isinillee isii ibaadaa jettanii Rabbittiin dhiyaanna jettaniin dalagina. Fa inna al-awwala lam yada' lil-aakhiri maqaala, warri dura tare warra boodaati jecha wahiituu dhiiseen deemne, warri nu duubaa tana itti haa dabalu wanni jedhan hin jiru. Diinaa Rabbi guutet jarrillee guutuu san dalaganii dabran, isin wanni har'a itti alaa dabaltan hin jiru. Fattaqullaha yaa macshara alqurraa, Rabbi sodaadhaa yaa warra waa beeytan, yaa ulamaa'a. Wakhuduu xariiqa maa kaana qablakum, karaa warra isin dura dabree qabadhaa jedha Hudeyfan Sunana Abii Daawud keessatti. Obboleeyyan kiyya ummata Islaamaa, yoo nu kana jennu namni wanni namaan jedhu, makarfoonni ati amma dubbattuun kun Rasuulan lallabeeni namaan jedha, miidiyaan isin amma wayin dabarsitan Rasuulat dabarseeni namaan jedha, adhaana minaaraa keessa adhaantan Rasuulat dalagee namaan jedha, uffata akkaataa isin amma uffataa jirtan kana Rasuula uffatee namaan jedha. Obboleessa kiyya koo Islaamaa, bid'aan bid'aan hin deeffamu, waliin hin qarqaban. Ka sirra jiru ati karaan Rasuulaa kana moo kanaa miti jechuu laaluu malee, isinuu bid'arra jirtanii maalin bid'arraa nama dhooggitan jechuu wanni si dirqisiise hin jiru. Yoo dhugaa kallattiin mawlinni ragaa qaba Qur'aanarraa hadiisarraa ka jettu tahe, ragaa san dhiyeeffatu, dalagaa sahaabaa dhiyeeffatu, kana sirra jira malee wal qarqabuun homaa faaydan wahiituu keessa hin jiru. عباد الله، ألا صلوا وسلموا على رسول الله. فاللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد، وارض اللهم عن خلفائه الراشدين وأهل بيته الطيبين الطاهرين وعن الصحابة أجمعين وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بمنك ورحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم من أرادنا وأراد بلادنا بسوء فاشغله بنفسه، واجعل كيده تدميره، واجعله تدبيره تدميره يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك أن تجعلنا ممن يتبعون سنة نبيك، ونسألك يا ربنا أن تجنبنا البدع والمحدثات. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.